Qaama maqaa Oromoo moggafatee miila tokkoon Finfinnee ta'a, miila tokkoon bosona ta'a wajjin walitti hidhatee shira garagaraa qaamni xaxu jiru qaamota kana jechuudha. Kanaaf ani mootummaa Itoophiyaa hanga taanetti, hanga heera tokkoo fi baandiraa tokkoon bullutti, qaama kana hanga yoomiitti kadhachuun dimokiraasii bal'isuun isaaniif barbaachisa? Hundi keenya ummanni Oromoo ni beeka. Qaamonni kun kaleessa akkam ummata keenya godhaa turan yoo jenne, isaan maqaa Oromoo baadhatanii TPLF humaa nun goone akka jaasan osoo hin taane, nuti gara bahaatti buqqaatii saba keenya irratti nuufi saba Somaalee ummata waliin jiraatee aadaa fi amantaa takka qabu jidduutti xaxanii waan nurra godhaa turan ni beekne jechuudha. Caffee kana keessa kaasaa turre shira isaanii. San bira dabaree shirri isaanii hamma qotee bulaa keenya ooyirutti lubbuu isaanii nama meeqa dabarsaa turanitti ni yaadanne jechuudha. Inni kana hin irraanfatinii godaannisa kana dagatee fedhii fi faayidaa dhuunfaa isaatiif isaanumaan hin goone jedhanii nu gananii qe'ee gumaatti dhaqanii warra gumaatii wajjin dabaran dammaramanii jiran seenaanis isaanis ni yaadata. Kanaaf humnoonni kun akkuma isa kaleessa shira xaxee uummata nuufi Somaalee adda baase Abdiillee irratti olaantummaan seeraa kabajame irratti uummata murna TPLF manguddoota Maqalee ta'anii fund godhanii biyya keessatti nu jeeqaa jiran kana irratti maaliif mootummaan keenya olaantummaa seeraa hin fudhannee kaju miidiyaa isaaniitiin wantoonni darbaa jiran, miidiyaa isaaniitiin keessattuu Dimtsi Wayyaanee jaamee wantoonni dabraa ture, afaan Oromoo koo waggaa 27 yaadiniif arra guyyaa keessaa afaan Oromootiin piroofeesoroota maqaa Oromoo moggaafatanii irratti afeeranii ololan taane lammii keenya burjaajeessu jiru jechuudha. Kanaaf maqaa paartii keenyaallee waan garagaraatti moggaasaniiti miidiyaan TPLF waan garagaraa nu moggaasu jira. Kanaaf disipiliiniin miidiyaa ni jira. Mootummaadha. Hanga mootummaa takka jirrutti qaama kanaaf garaa ballachuu fi dimokiraasii hangana kannuun tokkummaa biyyaatiif, tokkummaa sabaa sablammootaatiif warra hanga xumuraatti biyya tana nu malee hin bultu.